Shama harka fuuni akkam jirtu daawwattoota keenya. Kun ETV Afaan Oromooti. ETV Afaan Oromoo marii isaa kan guyyaa har'aatiin waa'ee carraa hojii uumuu fi dhimmoota isaa walqabatan irratti kan mari'annu ta'a. Marii kanaaf keessummaa tokko asii qaba. Keessummaa kana wajjin mari'ata kana turu ammoo Ana Haayiluu Miidhagsaati. Kallattiidhumaan keessummaa keenya wajjin wal barree gara marii keenyaa deebina jechuudha. Anaa dhufu keessummaa keenyaa baga waamicha keenya kabajjanii gara istuudiyoo keenyaa dhuftanii anaa dhufu isin jira jalqaba irratti. Tole baay'ee galatoomaa. Maqaan kiyya Baqqala Mangistuu jedhama. Ejensii carraa hojii fi wabii nyaataa federaalatti itti aanaa daayirektara olaanaati. Hayyee mee gara ijoo marii keenya kan guyyaa irratti deemuun dura wantoota bu'uura ta'an irratti kaafnee haa ilaalluuti. Hojii uumuu jechuun maal jechuudha? Eenyuuf hojiin uumama? Eenyutu hojiillee uumamee wantoota bu'uuraa kanneen kaafnee haa ilaalluuti gara marii keenyatti deemna? Gaariidha. Dhimmi carraa hojii uumuu kuni kan wal qabatu akka beekamutti magaalota keessatti namni baay'een jiraatu hojii dhuunfaa isaatiin ni jiraata. Kanaan wal qabatee tarsiima misooma intarpiraayizoota maayikiroofiitii xiqqaa bocamee kan hojiitti galame biyya keenyatti bara 1990tti. Isaanitti aansee karoora guddinaa fi tiraansfoormeeshinii wajjin kan wal simatu ta'ee 2003tti tarsiimoon kun irra deebi'amee bocamee itti hojjetamaa ture. Kan ogaa jennu egaa addunyaa irratti misoomni intarpiraayizii maayikiroofiitii xiqqaa kun kan abbaa qabeenyaa biyya keessa jiru uumu industiriidhaaf bu'uura ta'u. Kana tarsiimichi kan egaa nuti turreetii jalqabne addunyaa irratti yoo jennu dogoggoran ta'uu waggaa 20-21 akkas kan nuti hojjechaa jiru. Kanaaf eenyuu fi carraan hojii uumamaa namoota hojjechuu danda'an oromiin isaanii 1860 ta'e hundumaa kan hojii hin qabne. Kana waan ta'eef deeggarsi mootummaan kennu deeggarsa adda addaa. Fakkeenyaaf akka leenjii, liqaa, iddoo hojii, gorsa wanni akkanaa kun godhama. Intarpiraayizii maayikiroofiitii xiqqaadhaan namoota baay'eedhaaf hojiin uumamaa ture barootan darba keessatti. Kun itti cimee akka fufu ejensiin federaalaa jira. Naannoo irrattis ejensiin akkanaa jira. Gadi bu'ee magaalota hunda irratti wiirtuun kennis tajaajila iddoo tokkoo jira. Achirratti namni calalama. Namni hojii hin qabne kun waan barbaadu waan hojjechuu barbaadu filata. Leenjii akka argatu ta'a. Haala akkanaatiin hojjetama. Kana kaayoon isaa. Hayyee baay'ee gaariidha. Amma 2013 keessa jirra. Ji'ootan 6 darban kanneen keessatti maaltu karoorfamee hojjetamaa ture isa kana haa ilaallu? Gaariidha. Amma 6 xumurree jirra. Kana qorannee jirra. Karoora 2013 kana keessatti waggaadhaaf kan karoorfanne 1,104,000 namoota hangana ta'aniif carraa hojii uumuudhaaf. 6 kan karoorfannee turre 668,250. Kan raawwanne immoo 381,388. Karoora oolu jennee jirra mayoo akkaataa karooraatti ilaalle. Garuu akkaataa baay'ina hojii dhabeeyyii magaalota keessa jiranii fi biyya keenya keessa jiru wajjin yoo walitti ilaalle ammallee ganaadhaan hafaa kan jiru qoranne. Namni baay'een ammallee kan barnoota olaanaa irraa eebbifamuus haa ta'u sadarkaa adda addaatiin barnoota dhaabee jirus kan baratanis. Dubartoonni dargaggoonni baay'een hojii dhabeeyyii waan jiraniif kana caala akka hojjechuu qabnu qoranne yoo akkaataa karoora keenyaatiin ta'e karoora ol parsantaa 130% kan ga'u akkasitti raawwanne jechuudha. Carraan hojii kun yommuu uumamu kan yeroo kan dhabbii kan maali jedhamaati kan uumamu isaan kunniin akkaataa kamiin keessa yoo fakkeenyaaf namni guyyaa guyyaadhaan
hojjete waa argatu kunni ni namoota yeroo akkas akkaataa kanaan hojiin uumamu kanni hojiin humna jedhamu maatame waan inni isaa meesirratti akka nu galuuf. Tolu kanaafis falli ka'ameeti jira. Hojii dhaabbii kan jennu nuti irra guddaan isaa namoota interpiraayizii uummatanii interpiraayizii yoggaa jennu hayyama daldalaa baafatanii hojiitti galaniidha. Saniin yoo laallegaa interpiraayizoota baay'eedha kan uumamanii jiranii interpiraayizoota 54 ol. Kuni namoota kafaltii gibiraatiif lakkoofsa baafatanii hayyama daldalaa baafatanii gurmaa'anii hojiitti galaniidha. 54 yoggaa jennu interpiraayizoonni keessatti nama meeqa hammataniidha. Abbootiin interpiraayizoota kanaa 264 caala. Kun hojii dhaabbiiti. Hojii yeroo kan jennu namoonni immoo fakkeenyaaf liqii argachuudhaaf dura qusannoo parsantaa 20 waan ofiirraa qusachuudha qaban maayikiroofaayinaansii keessatti. Soosan namni hangas qusachuu hin dandeenye hojii yeroo irratti bobba'a. Hojii yeroo jechuun piroojektota mootummaatu jira, magaaloonni kan hojjetutu jira, san yeroodhaaf hojjetan. Hojiin yeroo kun egaa waggaa tokko gad kan hojjetamudha. Kun yoo lakkaa'amu baay'eedha. Sababni isaatiis piroojektii mootummaa baay'een isaanii carraa hojii ka'uman kan barbaadamu. Kanaaf 338 kan ga'an carraan hojii uumne keessa hojii yerooti. Parsantaadhaan yoo laallu parsantaa 39. Inni kun hojiin dhaabbii qaxarriidhaanis ta'uu danda'a. Rakkaarree hojiitti interpiraayizii ofii uummatanii hojii ofii kan hojjechaa jiranii waliin 532 ol. Kuni parsantaadhaan 61 akkas ta'a. Kanaaf sanii saalatti to'annutu jira. Nuti sila akkaataa karoora biyyoolessatti qabame parsantaa 80 hojii dhaabbii ta'ee 20 qoftiin hojii yeroo irratti bobba'anii akka hojjetaniidha kan barbaadamu. Sababa adda addaatiin namni qophaa'insa dhabuudhaan deeggarsi mootummaatiis akka barbaadamu ta'uu dhabuudhaan fakkeenyaaf iddoon hojii fi iddoon gurgurtaa iddoon oomishaa qophaa'uu dhabuudhaan ammallee hojiin dhaabbii kun akka barbaannetti sadarkaa 85 nu qaqqabaan jiru jechuudha. Kun itti hojjetamu akka qabu naannolee wajjiis magaalota wajjiis wal dubbannee irratti walii galee jira. Yoo xiqqaate parsantaan 80 hojii dhaabbii ta'ee parsantaan 20 immoo hojii yeroo ta'uun isaan oolu. Because hojiin yeroo kun rakkaarree hojiitti piroojektoota mootummaan fi magaaloonni keenya hundi hojjetan akka carraa hojii uuman barbaadama. Achirratti qarshii horatanii qarshii qusannoodhaaf barbaadamu san qusatanii liqaa barbaadan san illee argachuu akka danda'aniif kun ta'a jechuudha. Hayyame karoora ji'oota 6 darban dura qabatanii turtan nutti himatanii jirtanii raawwiin isaa fi milkaa'iin isaa hoo maal fakkaatamee hammam milkaa'aa ture iddoowwan adda addatti ilaalu yoo danda'amu keessaa yoo bifa qorannootiin wanti argatan gama gama keessaniitiinis. Gaariigaa yaa'u naannolee qabnu keessa kun garaagarummaa qaba. Amma interpiraayizoonni baay'een uumaman naannoo Oromiyaa keessatti, itti aanee naannoo Amaaraa keessatti. Yoo carraa hojii maas lakkoofsa namaatiin ilaalle magaala Finfinneeti. Kun egaa akkaataa gaggeessitootaatiin mana mariitu jira kan gaggeessu. Manni marii carraa hojii uumuu sadarkaa federaalatti jira. Naannoleetis akkasitti jira. Sadarkaa federaalatti itti aanaa ministeera muummichaatu gaggeessa. Naannoo irratti immoo pirezidaantoota yookiin itti aantootaatu gaggeessa. Akkasumatti gabbu'ee magaaloonni kaantiibaadhaan gaggeeffama. Kun wanni ta'eef hojiin carraa uumuu kun waajjira tokkotti jalqabamee achitti kan dhumu miti. Fakkeenyaaf liqii kan kennu warra liqii faayinaansii maayikiroo faayinaansii kan fakkeenyaaf Oromiyaatti Waalkoodha.
walda kusana filiki aksiona kusana filiki orang akasuma tinano nundi kaba jitu lenji kan kan nomo balata out versisa lenji fi teknika fi guma degarsa iddo hoji kan mijjes ulkin sama galate yo kanata uga mana mariti no walati kaba me gegefa me male iddo to kotti hujin kuni dabannan galmi qara hojitif kaban kuni sakasmat dabate yitu kanaf akbar badamutti kademu dendamu saganta dan manni mari sadarka hundati jiru kuni qorachu daqab hanqina jiru cimina jiru fakenya amma amma furama kan jiru ilalchi namota hojidabe dabe yihuni hoji filachu tujir hoji tufachu tujir kana lenji dan hikum barbaci sad lenji kan kenu kana balatao ni singkena cha sangkenya singkena wirtun kenista yajila iddo to kommas gutumat timma tajajila motumani carau jitif kenu kana iddo to kotti kenu muda kab kana kana wal kabate rawin nanno vinanno ratti hankina gudda to ture kambratis beredar be barakana akabe kamutti koronanis korono gudatok sabo korona kanati hujilin nojetamin bayetu jir enterprise oni uji alata anis jir kani gabarati bani gurgurachu dadabanis jir kana sakamitika korona rais ofega uji sakandamne ka akata tigodan maringa kefame mas korona kunu cara uji biras halat tibanu dendo fakenya wan ti harka dikatan maskiti hago gaman kan hunde akomishan tasati jira so kormane huji cara huji kana kaisa jiru baye gudada huwanonis huwanon gegesto tati sakasumat biko wanon cima jirut kati ye fanan tigenna muti hujin hujata muji gari do di fakenya to kana qofa sonte namma yo korano brother be geesine enterprise oni baye nisani giddu gele setti ceyani abba qabeenya taani namma fille qarra huju mutigira so milka inni sa kana te hank inni saati sakasmatti balla bikka geesan mana mari kana sirritti geesitti cimeti ojetama bikkara hankina qabuttimmo ya uji dabi yini se bay inan om shama mal manabarum saake saibe fama kan dufan osote ejiru jala jalan carran uji tiye fana guddan kan numam neote rakko kun kan war rakko jenne kan nasof no mi rakko hawa summati kaba rakko siyasati kaba rakko dinak dekt kab mal je chuda fakkenya fe hawasa tasgabay umudaf carran uji umamuda kabanama namni hojjete galu daka hawasa namusa kab hawasa hojjete jirachudaf qopa akasitu umamuka ilalchi dargagotalle namo jijalatu namo hojjete galifi timbul namni kasiyo umame bitille jirati yechu so kana wal kabate halmati yefanno nadanna adadda jirun rawini satis nanno finanno timagalat garagaru ma gudda da kawajechu me baye gari da isamma kasajir tankana rawini do wana adadda ti garagaru ma kabachu ni sakuni rakko hoggan satimo sila rakko brati malinni tari rakko ngam hoggan sati yo jirati me akare fujetti ga tarsimo misoma kuni sara biye kenyet qonnati kimtu qonnan be kamti o game katrera o gadidam urmina sa o gadidam to ko didamilam akas ko e sagaltam kuma kuda sagali fi sagaltam itijal kabam tarsimo ni sadura anna kane irade be me foye ame kuma la mafi sadit amma kuma la mafi kuda sadike isa jiram na ogadi damisadi akas biyekenyet namni mal barbada khambarate manoji motumati kataram barbade hundisa kunimmo adunya ra singiru biya singuddisu
qataramuun akkasii. Namni barate maal ta'uu qaba? Hojii uumuu dha qaba. Hojii ofiifis uumee nama biraatiifis uumuu qaba. Kan wanni barsiisaa jirru isa interpreneurship jennu kana. Kana namni akka barate waan barate saniin hojjetee ofiis jijjiiree hawaasaas jijjiiruu danda'u. Hanqinni garaagarummaan naannoo fi magaalota irra jiru xiyyeeffannaan gaggeessaa akkuma jirutti ta'ee dhimmi nageenyaatis jira biyya keenya keessa yaa'u akkuma namuu beekutti dhimmi nageenyaa kun yoo tasgabbiin hin jiraanne taanaan gaggeessaan gara sanii xiyyeeffannoon isaa jechuudha. Amma naannoo Tigraay yaa'u seera kabachiisuudhaaf duula gaggeeffamaa ture keessatti barannan hojjenne jechuun ni danda'a. Kurmaana tokkoffaa qofaatu hojjetame. Ammatti jalqabneeti jira. Naannoo Oromiyaa keessattis akkasumatti iddoo adda addaatti namni waa'ee carraa hojii kanaatiif xiyyeeffannaa kennaan turre. Dhimma nageenyaatiif kibbattis akkasuma. So bikka nageenyi jirutti carraan hojii uumuu kanaaf xiyyeeffannaan kennamu deeggarsi gara mootummaatiin kennamuu qabu. Fakkeenyaaf liqiin kennamees deebi'uudha qaba. Liqiin yoon deebinne taanaan iddoo irraa dhufuun qabu. So kana kanaan wal qabate hanqinni garaagarummaan magaalotattis naannoo irrattis jiru baay'eedha. Kana sirreessuudhaaf immoo amma mariin mana marii carraa uumuu federaalaa dhihoo kana gaggeeffamee jira. Kallattiin kaa'amee jira. Hooggantoonni fi gaggeessitoonni magaalotaa hundi fudhatanii waliigallee akkasitti amma kan lammaffaa kana kan jaha lammaffaa kana itti deemutti jira jechuudha. Kana deeggaruudhaaf amma gareen shan bobba'ee naannolee irra jira. Naannoo hunda irra bobba'ee waan deeggarsa mootummaan federaalaa kennuu qabu deeggarsa iddoo hundatti magaalaa fi naannoo irratti kennamuu qabu hanqina jiru. Rakkoo jiru cumatti furmaata kennaa haala akkasiitiin ji'a tokkoof amma garee shan bobbaafneeti jirra jechuudha. Haala akkasiitiin sirreessaa deemna malee hanqinni jiraachuun isaa waan mul'atudha. Isa kana kan biraa ammoo akka kufuutti illee kaasuu hin danda'ama tarii booddee carraa hojii uumuu kanaan wal qabateeti. Carraa dhuma uumame kanallee saamuun jira. Kan biraa ammoo gama hoggansaan illee ta'uu danda'a. Namni nama isaa keessatti ijaara malee hojii dhabaadhaaf hojiin uumamu iddoo baay'ee jedhameeti komiin yeroo dheeraaf akchuulii bara kana qofa osoo hin taane yeroo dheeraaf ture waan ta'eef isa kanarratti maal jettu? Dhugaa dhagaa kun akkuma beekamutti rakkina biyya guddatan keessa jiru keessa. Riisoorsii yookiin qabeenya muraasa jiru kana wal saamuun jira. Hooggansilleen kana sirriitti gaggeessuu dhabuun jira. Kan amma gareen bobbaatee supervizhinii hojjettu kun wanni ilaaltu isa kana. Sheediin ijaaramee hojii dhabeeyyiidhaaf kennamu qabu kun sirnaan bulaati jira. Nama kennamuu hin qabneef yoo kenname ta'ellee achumatti sirreessu jechuudha. Liqaan kan kennamu kunis akkasumatti. Innaa bikka takka kan akkasitti argame gaggeessaarra qofaan miti tajaajilamaanis fakkeenyaaf iddoo hojii sheedii ijaaramee qabeenya uummataatiin itti kenname kana nama biraatiif dabarsee kireessuutu jira. Yookiin nama biraatiif dabarsee nama malleef dabarsuutu jira. Waan akkasiisan illee akkasirraa godhaatti hojjetama. Gaggeessaa yoo ta'e rakkoon qabu tarkaanfiin itti fuudhama. Yoo wanti seeraa ala ta'e irratti mul'ate taanaan. Tajaajilamuma kana keessa fakkeenyaaf amma iddoon hojii waggaa shan qofaaf kennama sheedii. Waggaa shanitti fayyadamee hojii dhabeeyyii isatti aanuuf dabarsuudha qaba. So kana waggaa 10 san caalaa akka keessa turaa jirutu jira. Kun amma magaala keessatti hunda lakkaa'amaati jira. Wanni kanaa kun yaa'u xiqqaachaati deema malee hin dhabama jechuudhaan miti. Gara gaggeessaati wanni jiru
bimmi misoma enterprise to micro vititika huni be komsa no jeta tarsimos be ku qaba tajajila motumman kenus kani seira qab kani qajel fama qabu kana sirriti be kun barbaachi sad kallenge kuni jalade me harainu gadufu achitti dabbatoji uji misoma jarahu jumu kuni sila dabbachu hanin qabne yero ma gegesan jijiramu kanatti hanga qawni suni baramele injin ke namu fitti hanke na guddatu ma jechu guyya guyya wan hojjetamu taif akka akka tajajila motuma kanitti kan ta'e nama fatu miti namni hirira gale galmae huji argachu dafi kan jiru kuni ta'e negatu oggansichi jijirame suni ma sanga san hubatutti tajajila sankennutti karrakatu tujira kana jale jale andemne gamma nama kumatamatti lakkaamu barakanas lingifne tijir nanno dafi nanno lede garre bajetanis de garre lingisanis de garre nanno hundatti tigrayo kais male nanno hunda fu lingike nama tijir oggan sara jijirame kana fu bannon akasi kenamna tajajil kenamu kanis akasmat sia sia tari majechu haye kambra liki fi tajajil liki kenu da wol kabate le rako bayitu ka nibra kangama motuma ankawa mo worri tarran hoji umame fi liki kename fi kunini le liki yero ti kename fi ti eganiti nde bisani kanjeru ti rawante fi tari man ni rako ni sa rako ila chatimo warkanin fana bu aniti akaga o mangoraniti likis akade bisan gochu darakoni sa e sama madrako kana gari karre bujeti tajajili liki kelna mukoni abali ki barbadu sunwan dike fachu barbadu ra persenta didam fi sati kusatet projecti sa bojate hujiti se egali ki fudate kana yo faga yo kime wogasa ditur likine microfinance ko so kana amoga corona dufu kana tartiba tigalchu qabansani ye jan kafalu yo kim akata hojisaniti yo gali argatan kafalu nuga corona dufu kana kasiti kafalu san rakachatur enterprise ni kana banki biyole sati wajoltane wara liki kenu microfinance kana wajoltane likan halitti kafalan akamija fuga gali argatani tikka kafalan akadeira tuf jechu kana oga sadi kuni akka oga shanit kasit kasi jalasiku akas god atur kana kaisaga kan sirritti wajete liki safir lagal enterprise by misani hojjetani hingal jeje liki fudatan kar maleni liki da fudatan kuni kusan nomatati kabe nomatati so kuni isa samun qabu oson kabal minis habun qab kuno so kan stage ru oson qopai osoan hojjetani sirritin qorati namani kasmat liki fatanjir kasu marjetu egal ke fatambo dawani tojetani kan barbadani tujuru durankani gaba qorachuni sadre jibo sote so kuniga namota liki fatan qofa miti mahankini kagor sakenus kana jala deme kuni hujin kuni sinimbasu kana rati liki fatun qabdan yechu turajir gor sakasiti kankenna wan samba sulalani qoratani business planning qopau kuni karori daldala qopau kuni sirritousa kallafa qabate tousa be kameti kasitilke fat hojmane tilalle munjuru am karora karori mukene mukana yo qillensu maratti na kenna jadani kan de santa yo akambas ne tay kan ni yo hojmane jirate malif kasin gudamne re sani ka madandeti namo ganu sani namo ogesi tora sanjiru suni karora daldala de fatan san sirriti qorate gabaratti kabarre fa masani ratti gurgurame yokin tajajil kenname kafalamu inqaba hije akko gesatti
lale nita intau je cuda kana murte suda dandeti angkin dandeti baye tu je kana masir resa je bukan de renji refu je nusu tokko isa kan bika sirriti karori daldala sani kopae gavarati kani buar gam sisu u thausa huatame likin kenam likin ero dande bia di kambirati ville tajaji linka nama jechu kabenye umata ko ninki sasa mo jechu kambirara kon cimanu mudete pandina noftu darbuta ramadan kani motu mar ramadan saniga akka agency kenyetti kallati dan serano ni angonu kena minjib sani gagge suda or hordo fuda garumo dargagoto jida beji afwan kenamuf dargagoni kuni wirtu kenyan wirtu ken stajaji leddo to kotin likata narga tuda fan ufanif namota urmini sani kuda sadde tv yang kesedemi afurite kobatti bafne tajaji lesana kargatan godat tur garini likin kuni gwa kenamu akkasumatti oson karre fujetti karori daldara sani intin talami kenama wan ture baye nisa oson indewin kana fesal liki dilele kan tikonura yeka ture san amma mo kallati dan manimari federalatis kan manimari charauji federalatis kan nanolitis retu ligalani likan sundebu kakap falika meti jira ilal chini soson sirai namni lika jechun akka sainsi liketti lika jechun able karalama tijal kasja able karalama kuni gufu yoki wan si sakalu tokko eti muru dandeis yo sirritti tojette yo sanitti beknemmo ofinitti of murtayitu inna lika kasitti murtayisiteti namni likeifatulle sirritti ojechun indandai yokin namu masamballeis anam walqeifate samballeis namu baye namu kanni timbade kamotumma tibaqatu yokin kani tasgabbay tawo dandaw because hori namatu rajirame namu hori namar rajiru namu baqata namu argi unda baqata namu isambek na unda baqata so kaste illejir kanaga sirriti gagesane sadarka unda tijiru daga gota sana sirriti dengi sukaba karo daldala kop esan san sirriti tintalun rejira gorsu tu rejira ego jitti galanille fana de mani de gar sakenani bo kawesa ta ani ka kafalan gar garum baye barbachi sa hala kana likina ka jettet kelamun ka jirutte te ka khanna men devin don tigiro ma baye norome akaisa soniga aka dulat aka galu taati jira meko nama kana bodali ki barbadamu fille likin aka kenna mukan barbadamu aka kenna mukan taw yo tikate lika tamsa samake isa persentan segal tami torba yo debin aka sera banki biyo lesat okay kana bikan gutamin tilikin kenna manjiri yetu so kana namne likin debisin sun ofis mide hawasa torasanitis midu sawochu rejejechu ogansille na kasitu wate hordo pati jiramma ayro ma kana ikke haye baye gari na yero amma badiyat badiya biyetti ke satille rakono jidabduma kun baye wanjurufi namni baye nan ke sayu dargagoni goda bifa godan satin gar magadatti bakata de majira kunmo wajib abdul ma magalah kayak sajur, daruman bayi sajur awan tevi thari, actually nampi kayak sing kayak sani magalah terat terjata, akata kami thari kendo minan haliti wajib tamu jurujira, iban senin rata umah juru homal fakat. Bayi gavi gari dah, akarre wajib timani mari federala, wara cara wajib adi jarat ti wajib tani, nutis walin itu senit tu alargi naji. So hankina kara badiya tinjir hankina kara magala tinjir achirate desne korana akajamet kani katikobarat
Ane gala mana orang sasa ini puni badi gala harama gala ti bagat. Namne afshalimo baratemo magala da kara badi jati sike bika bishan jirut bika lefti jirut hojjate kawenyo rachati jira. Kuni falla kasi tu jira gara lechu tunu lala ama fula tura casan kuni sakasir rawa motu mani siti adeti kora chisa jira. Cara miji badi jati umamus, cara miji magala ti umamus, wal simate toko toko gargare, fakenya fa magagura maya badi jati kote bulan baru adukane, enterprise itu micro fitika magala kaisi jiru tu ojet, kana bali nan ojet, wambirati sa kasumati, fakenya fe marasha amaya, kambiye gargal cukur, jalisi, kananis, akasih tika badiyah tiki kam magala wal degar. Kam badiyah rati omisha midani omishu kuni galte enterprise itu micro tika magala tu juruf ke. Amma isa balte na jenun barbare shuru mal kana kani hujatamu midan badiyah ada rupur. Akasih tuali ti lama yo kani dev netana rakini kasih sunjira namni garinga. Akarre fusingesan, biar kayaknya tuan ni barang ni tu re, kesat tu sekarang duriti, namun barat tu undi kolegi seni diploma degree kawana, selepas tu ji mahu margat. Ama university shan, apatami oli tu jira, namun barat tu undi kataramu dah, ni tikam barat cukup, aci kesat tu lembu cukup, osom acim bahin. Wanim barat, dekana malin hujat juga barat. Abilin bernu tahu bercis juga. Iya, kan amma. Bercis aja ruk abah thamar mana? Yo amma halak abah thamar anhim bercis sama tay. In bercis aja. Kesayu gama ilal caisani cicirani ti. Namni motuma sonegin, mati sah sonegin. Malak murasa kahar kakabuni. Semua isat tifaya deme gamoju umun dan dawan tay fik abah thamar anda abilin bernu tahu kesal leh jiramu. Mutmain le ilah cesa darke goda kan ni nerat le hujat aja ramu antara jero nama gafah cesa kau mesin kata aja tan. Juga kan ama kan ini je caj jero university kuda afur kesatii center of excellence itu karum si namni office hati cerau di umatu akasit ti gursafi lengin tikenno university kuda afur kesatii kami itu so karena agensi kini jalan ti entrepreneurship itu kan entrepreneurship development center kan jani itu jira, tapi cara uji af namni kami tu cara uji umat curan dek, kami ni sebiru jiru, nutika kacara teh, wani umat anak dunia tung kabdun dek kabd, usang kabd, kilen sigari itu jira, yoma thoruma kote bulakana Lafasa aga fikir ni lagi ban orang ini, jasa di kau fakar nak tuam show, jasa galak kasih ta, kuni maut awam kap, jauh tiang kuda lemah muda reti um show muka, idu tu kuto kuto jual kau mengiram, idu bishan jiruti, cara batu kanayo cideh teh jirate, magarisa aga butu, nampeka, iye, kanawan teh, akasih ti namni hujat juga, namni university lah bahe, amma namni kita orang ni kaya jiru, gas odum ishan hujatte, mindu masan eg, yo fagat ema sora masati eg kata mana, umang kap ini orang tunda do kata ramah mau tu ma, jole nama uji umat tujuan nukoni, gas aditi gas aniti, abah kabinya gitu galai saat hati, abah kabinya guru datu orang deh, kanta ter lejir. Kan nama furtam kata re wajah kisuh jira enterprise ni nuti degar sekene nuf kaisa. Nama furtam cantap sanjala. Kan awan teh kawenya of jale jiru kana nuti kab nu kana. Kan adunya ambira ama fakenya fi Japan yang furan ni kawenya umum mangkap tu. Bishani nanu furtam ni jirte. Samu nama ratu jirte. Elektronik si nama biji gute kuni. Buurisa aje. Kenyamu kawenya umuma ruas, bishan, lafatis, lafos, bosonas, usok kamu, namne biyalatis bakat cune ranger kon.
biyya lati baqatanii makaleessa tokko sanii kan qorachaa turre namni balaan adda adda irra ga'eetu jira keessattuu dubartoonni biyya keenya keessatti nyaata qopheessuu irraa jalqabee uffata aadaa qopheessuu waan qonna ammayyaa qonna magaalaa hojjechuu irratti amma re'ee fi hoolaa furdisanii namni baatii abbootii qabeenyaa ta'an jira ijoolleen afshaalle itti siqanii wiirtuu kennis tajaajila iddoo tokko kanatti siqanii tajaajila mootummaan kennus sirriitti sirnaan itti fayyadamanii rakkoo keessaa bahanii maatii isaaniillee gargaaran jiru. Kana laaluun irra jira. Wooma qaxxaamuraan al tokkotti akka duroomu dallaallitti himu kana caqasanii. Sirriidha abboo Baqqalaa baay'ee wanta baay'ee jabaadha kaasaa kan jirtanii. Rakkoo hojii dhabdummaa kanaan wal qabatee rakkoon guddaanii godaansa biyya keessaa gara biyya alatti taasisu baay'isaa. Even biyyuma ofii akka jibbu carraa uumaa wanta jedhu jira qorannoon qoratamee jiru kan dubbisaa ture. Eessa maali badhaadhinni yookaan hojjetanii waa harkatti qabachuun kun biyyuma alaa jiramu jennee yoo gaafannu rakkoo gara ilaalchaati nama kan. Amma isin dura kaasaa jirtan gara waggaa 20 wayii hojii kana jalqabdanii itti hojjetaa jirtanii yeroo sanirraa kaaseeti rakkoon kun rakkoo ilaalchaati rakkoo akkaataa hojii itti hubannu jedhamee kaasamaa kan ture irra deddeebiidha. Amma isarratti hojjetamuu hin danda'amne immoo sila akkaataa nuti wanta kana itti adireess goonu yookaan itti hiikuudhaaf deemnutu rakkoo qaba. Baay'eedha dhiba waan ta'eef. Dhugaadha kun bu'urri isaa sirna barnoota keenyaati. Sirni barnoota keenyaa xiqqoo qofaa miti haala taaneen kan bocamedha. Kan biyya alaatti waggaa 70-60 dura koppii ta'ee dhufedha. Sanuma kan barsiisamaa jira. Inna amma dargaggoota baratee bahu kana keessa maaliif carraa hojii nuun mannee jennee itti murteessuunis baay'ee rakkisaadha. Because akka itti baratedha. Barnoonni biyya alaatti gargaarfamee dhufe kun white scholar kan jennuun karaa baataa hidhatee biiroo ta'e kan oomishudha. Malee nama harkaan hojjetu kan oomishudha. Mahandisni keenya barri simintoo fi cirracha walitti bukeessuu tiyooriidhaan qalamaan barate malee yoo godhi ati jettee hin godhu baay'een isaa. Kana sirreessuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef amma sirni barnootaa jijjiiramaatti jira. Nama hojjetu barachaa hojjetu nama waan barreeffame kana hojiin hojjetee agarsiisu. San godhuudhaaf immoo Center of Excellence kaniin jeesuun iddoon qarumsa carraa hojiitti uumamu yuunivarsiitii 14 keessatti hojjechaa jirra kaniin jeesuun tokko kana sirreessuudha. Lammaffaa bu'uurumarraa hoo jalqabarraa ganaa namni osoo barnoota jalqabu. Hojjechaa barachuudha qaba. Hojjechaa akkamitti tiraakterii akka uumamu hojjechaa barachuudha qaba. Akkamitti qonni ammayyaa akka gaggeeffamu barachaa hojjechaa duratti akkasi ture baay'een turre nuti gaa jalqabnu barumsi qonnaatiis jira qonna ammayyaa barumsi ogummaa harkaatiis jira. Namni yoo akkasitti barate malee. Xiqqoo farsitireetti namni maasawaa beeku kun hinduta jechuudha. Hin baraga. Baradhee waggaa hangana baradhee akkamittiin hujii malee ta'a maatiin kiyya qabeenya hanganaan irratti fixanii akkas jira. Kana baqata. Kanaaf tokko gaa dargaggoonni wanni godhuu qabu of jala ilaalu leenjii gaggabaaboo gara ejensii keenyaatiin kennamu kana leenjii hojjechuu harkaan dhoqqee. Tuqee lafa tuqee shaakaluu qabu. Kanaafuu sirna hakima ta'eetiin hojii dhabe kan jiruun argaa jiran. Hakima ta'e namni dhukkubsate meeqaatu kilinika xiqqaa takka walitti gurmaa'anii hakimoonni narsiis ta'u hakimaas ta'u kilinika namaatiis fayyadamu. Hakimni horiidhaaf beelladaan biyya tokko fa'aadha biyyi keenya. Beelladaadhaaf kilinikni jiru biyya keenya keessa. Muraasa iddoo adda addaatti dhaabuu danda'u namni baratee ogummaa loon wallaanuu danda'u kun wanni hin hojjetamne biyya keenya keessa hin jiru garuu
wanni guddaan jiru ma badiin guddaan jiru dallaalaatu kana keessa jira. Dallaala ciccimoo kan maatiillee ilaalcha maatiillee jijjiiru. Itti siqee intaltee abaruu gurbaan abaruu biyya kanaa dhaqxee hunoo waa ergite akkas goote keessanis isiniif hin ergacha. Isaaniif gabaadhaa beekte. Isaanis qarshii hojjechuu jirani. Namni immoo galaana diimaa keessatti dhumaati jira. Waan taan itti amma dhihoo kana waan dhagaa jiru qaama isaanii keessa kalee fi kana baasanii nama baraa irratti nama akkasitti gatan namni keenya baay'eetu jira. Dargaggoonni odeeffannoo sirrii hin taaneen abjuudhaan akkasitti deemuun irra hin jiru. Itti siqee wiirtuun keenis tajaajila iddoo tokkoo jennu kuni magaalota xixiqqaa hundarra jiru. Magaalota 2026 ta'an toora isaanii jechuun toora hunda 2026 caalu achitti siqanii odeeffannoo argachuu qaban. Odeeffannoon deeggarsi hojii dhabeeyyiidhaaf kennamu maalii jedhanii itti siqanii argachuun baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee gaariidha. Kun baay'ee rakkisaadha. Sirnuma barnootaa qofaan kunillee wantuma adireesii godhamuu danda'u miti. Barnoonni karaadhuma sitti agarsiisa wanti guddaan tasgabbaanii taa'anii ilaaluudha yaaduudha natti fakkaata. Kana keessatti ammoo gumaachi maatiillee baay'ee olaanaa ta'uu qaba. Kallattiidhuma hundaan namni tasgabbaa ilaaluu kan qabu baradha yoo jedhe namni kallattii garaagaraatiin barachuu danda'a. Dirqama sirnuma barnootaa keessa darbee dhaabbilee barnootaa qofaan narcharii ta'uu qabu waan ta'eef namni akkaataa isaaniillee yaaduu qaba. Mee gara jalqaba irratti wanta karoorfamee qabee ilaallee jirra, gamaggama raawwii isaa ilaallee jirra. Wantoota kanneen irraa maaltu baratame? Gara fuula duratti kallattiin jiru maalidha? Keessaayyuu hojii dhabdummaa kana hir'isuudhaaf. Baay'ee gaarii. Amma wanni qorachaa jiru ejensii keenyaa fi qaamotti waliin hojjennu waliin tokko tajaajila liqii kana haala fedhiitiin haala ga'aa ta'een kennuudhaaf baankii misooma intarpiraayizota maayikroo xixiqqaa dhaabuudhaaf qorannoo gaggeessaa jira. Tokko kan yoo sun qorannoon sun dhume intarpiraayizonni maayikroo xixiqqaa jennu kun amma miiliyoona 1.4 kan hunda'anii jiran kan diigaman akkuma jirutti ta'e biyya keenya keessa jiru. Isaan kun namoota miiliyoona 5 caaluuf carraa hojii uumanii jiran. So kana sochoosaa jiran jechuudha achi keessatti. Isaan kun aksiyoona bitatanii baankii ofii yoo hundeeffatan taanaan amma hanqina liqii jennu kanaas hin fura jechuudha. Baankii intarpiraayizota maayikroo fi xixiqqaati. Tokko kana. Kan lammaffaa kan jetti sirna barnootaa kana xiqqoo haala qabatamaa biyya keenyaatiin jijjiiruudhaa fi nama harka hojjetu sammuu ilaalchaa kan jijjiiru akka ta'utti akkasitti ministeera barnootaa fi saayinsiitii wajjiinis waliin hojjechaa jirra. Ministeera barnootaatii wajjiis kun yoo ta'e lammiin hojjechuu kan jalqabu eegaa ga'eessa ta'e urmiin isaa ga'ee miti. Eega mana barumsaa seenuudhaaf waggaa 7 kan itti seenamu istaandardiin jiru sanirraa jalqabee hojii baruudha qabu. Akka akkasitti hojii baratu sirni barnootaa kunis aadaa hojii barsiisu. Aadaa hojiitti wanni guddaan isaa kan biraa aadaa hojii qofa osoo hin ta'in ammaas biyya jaalachuullee. Biyya alaa dhaqee namni yoo haalli mijaa'e qarshii guddaa argachuu danda'a. Haalli gaarii nama garuu biyya guddisu sun kan biyya guddisu biyya ofii keessatti abbaa qabeenyaa ta'anii nama biraaf illee carraa hojii kan uumuu danda'u sammuu akkasii san uumudha. Sammuu namoota carraa hojii uumuudhaaf kaka'umsa qabu san kufaatiin adda addaa jiraachuu danda'a. Kufaatii sanirraayis barachaa deemuun haalli itti danda'amu jira. Kan biraa caasaan mootummaa kana deeggarus ofii isaatu nama ga'umsa akkasii qabuun gaggeeffamuudha qaba. Sadarkaa hundatti. Sadarkaa hanga wiirtuu irraa ka'ee magaalota irratti, godina irratti, naannolee irratti
federal ratti sote nama degas kasisa nama wani nama nufan ne jitu nama nifan tajajila kana gorsa kana kenu dendo nama ta kasitin gege famu amanta nis barbachisa amma gari gari oga da genyu likuma kenna mu kana rahu ka barbadu tujir tajajila kana oga ken iddo hoji kare fu jenasan ti soga kenu sani rais ko am barbadu tujir kana kana dabam si sumba ye barbachisa ti kapsa onis ba ye barbachisa da motum manis i think amma kalatin reformi kana kai se jiru tokko kana kan hojjeta ma jiru casa kun nama gawum se kabu nama se aina kabu nama amana mada yo khadin gadde famne tay balakato ti kakawame namota filata mani kasadar kaundati gadirra kase amma wirtura namni jiru nama kalati dan hojji dabeji galmeise wani sambar badan de gersken acumaratti kunintau kun sirina yam akas yo kan junte namni tajajil musuni ngamadu jeccu bakaddo kan jus kanarra wandu fu kan hunde jijiru buru maraji jijiram ni kadu fu itu jetama jira kanaga amma kormata sa tumurati jira kana motuma daf de sine bankini misom enterprise it micro fitti kaho jiddu gade sale yel kawate akasitio hunda etana sirni baru barnota kuni sakasitio kan dirirete rakonjur kun himfurama biji ke nya nama amma uji dabe ji jen kuni persenta dani kuda persenta kuda sagar jirata magala kaisa kan totali sayo rande tora miliona kuda shan akasi kanga kuni kana miti kan biratu kan hangas ga guda balatu da carran ji yake ne sai sai so kana yo muranne kan ojenute rakon kunni fura maya da junka haye me gara tumratti de ma jira hoji dabduma kana wal qabatete damsi sin dabar sidan malike sayu dargaggota hoji dabayi tani fi bi fasal fatain carra hoji ga umutin ummata bi kenya fis hoggantota dimaga hogganini fis damse sin kapta yojratte garian damse laman kap tokko namota hoji barbadu ta iddu jiranitti wirtu kenista yajile do tokko hunda ke biratisikani ode ferno sirite yargatani tayajile motum manke nu kanatti fayedemu daf of kapaisu carranu ji ni jirabe yakenya kaisa yani amanani etisikani misoma enterprise micro titika sana kalati motuman kaen de gersa motuman kenu kana tifayedemu daf of kopaisani achitti odefano argatani bi yakaisa ti hojjetani jirachu ni dendama ilaje jukoratani dam silama fagawu war casa kenya kan keisatu wirtu rajirani fi ana le rajirani thora jirani ti hunda huji dabeyi mana mana ti ste barbadani galme sani kabani na gorsas kenani lengis kenani tajajila motumane kalati khae tajajila se aina kabu kenani rakine kara huji kana hambi suda fi keisatu dargugo fi war ebi famtota ada beliver mutarra bahani dubartota cara huji umudaf halkan itu juga hojjetun na seina hojjetani ififis kan tiga madan tausa kana kawatan cimani kojjetani dalam sedabar suwat bat haye obo bakala mangistu agensi huji umu fi wabinya ta magalu ta federala asitte dimma cara huji umu kana wal kabate sebab lawan nu genitani fulfa da kala tomas ninjeda waye gele tomas inille hay sibitti baru yechu barwater hayke hayeda wotto ta kenya notis mari kenya kanguya harra asmarate tumura mari sisa kanisin wajin ture an haylu midaksati mari biratin hangola garutti ulfada gele tomas ninjeda